Abbaa manaa akkasii Waaqayyo namaaf haa kennu. Dhugaa dubbachuuf bareedadha kun. Maaliif jennaan qaama ishii harka ishii afranitti warqii uwwise. Morma ishiitti illee warqii uwwise. Kana malee maatii intalaatiif miliyoona 60 makiinaa bitee kenneef jechuudha. Jaarsummaa irratti kun. Nagaan daganne obboloota koo akkam jirtu? Nagaa keessanii ani nagaa kooti. Isinis bakkaaf lafa jirtanitti nagaa guutuu akka qabdan abdii guddaan qaba. Ani obboleettiin keessa Waaqayyo haa galatu nagaa kooti. Baay'ee nama ajaa'iba. Antaatee kana argeen beeku, dhagees hin beeku. Maaliif jennaan warqii isa namaa godhanii nan nagaa. Maaliif jennaan nan nagaa nan argasi. Warqiin durumayyuu jira. Garuu miliyoona 60 jechuun waan salphaa miti. Miliyoona 60 makiinaa addisii bitee maatii ishiitiif laate. Kanatu addisii natti ta'e jechuudha. Gaarii godhe dhugaa dubbachuuf qabaannan akkasi kunoo. Inni warqii godheef immoo warqii durumayyuu namaa godhu rakkoo hin qabu. Maaliif warri wal fuudhan warqii hin godhu. 2, 3, 4 godhuu danda'u. Garuu isa makiinaa akkatti bitanii maatiidhaa kennan hin agarre. Bareeda kun dhugaa dubbachuuf. Rabbi gaa'ila milkii gaa'ila eebbaa isiniif haa godhu. Jaarsummaa irratti amma kana baasee jechuudha. Makiinaa miliyoona 60 bitee maatiidhaa kenneef. Ishee immoo quba 4tti warqii uwwisee warqii mormaa isheedhaa bite. Bareedadha kun. Abbaa manaa akkasii namatti haa qabu. Egaa dubarri silayyuu gatiin ishii waddadeera. Dubarri waa lamaaf jechuudha. Waa lama guddinni ishii yookaan barattee karoorri ishii waa lama jechuudha. Barattee iddoo guddaa ga'u, of gargaaru yookaan hin taane nama qabeenya qabu tokkotti heerumtee jiraachuu kanadha. Waa lama jechuudha waa'een keenya. Karoorri kanumadha silaa'u. Yookaan barattanii iddoo guddaa ga'u yookaan immoo nama gaarii nama qabeenya qabutti heerumtee jiraachuu. Bu'aan dubaraa jechuudha. Kanuma dhugaa dubbachuuf bareedadha. Qabeenyi jiraannan gaarii godhe baga godheef. Kan hin qabne immoo jaroota kana laalee akka inni dhiiraa fuudha malee nafne. Inni dubaraa immoo akka heeruma malee nafne. Maaliif jennaan jara kana lamaan laaltanii jechuudha. Isaan qabuuf godhee fuudhe miti bareeda. Hin jiru yoo ta'e inni dhiiraa akka isaaniin ta'aa qabeenya godhadhee yoo jette fuudha malee hafta. Isheen dubaraa akka isheetti quba warqii naqamee immoo kana malee makiina maatiif bitamee hadde dhaabbattee haftaa jechuudha. Kanaaf jaalalli jiraannan rakkoon hin jiru. Yoo jaalalli jiraate qabeenyan godhatta duwwaarraa kaate. Walittis dhuftees rakkoo hin qabu qabeenyan godhattaa jechuudha. Waannan jaalala. Qabeenyi fixeensa waan ta'eef qabeenyi hin dhufas hin dhumas. Kanaafuu jaalalli jiraatee qabeenyi hin jiru yoo ta'es waannan jaalala waan ta'eef qabeenyi sun argamuu danda'a jaalalli jiraannan. Qabeenyi jiraatee jaalalli hin jiru yoo ta'e gaariin ta'u. Kanaafuu jara kana laaltanii fuudhaa fi heeruma malee nafiinaan siniin jedhu obboloota koo haa ta'u malee gatiin dubaraa dhugaa dubbachuuf qaala'eera jechuudha. Baay'ee waddadee baay'ee qaala'e. Bareeda garuu. Jara kana bareedadha. Akkatti fuudhee gatii isaa akkatti itti baasee nam tokko yoo haadha manaa yoo fuudhe gatii guddaa itti baasee haati manaa sun isallee hin mararti. Maaliif qabeenya isaati itti ba'e. Kanaafuu hin mararti jechuudha. Yoo tola fuudhe badaa dhimma isaan qabu. Kanaafuu bareeda akkatti fuudhuun dhangalaasanii dhugaa dubbachuuf. Garuu hin qaban taanaan immoo akkuma abbootiin keenya heerumanitti harmootiin keenya heerumanitti aadaa bareedaadhaaf duudhaaf aadaadhaan yoo ol fuudhanis rakkoo hin qabu. Ani akka mataa kootti rakkoo hin qabu. Maaliif jaalala waannan. Qabaannanii baasanii yoo dhangalaasanii yoo fuudhan rakkoo hin qabu. Jira waan ta'eef. Hin jiru yoo ta'e waannan jaalala waan ta'eef akkuma aadaa keenyatti akkuma bakka duudhaaf aadaa keenyatti yoo ol fuudhan rakkoo hin qabu. Siniin jedha obboloota koo gadi soof hin buusinaa siniin jedha warri shamarranii gatiin dubaraa qaala'eera jabaadha dhugaa dubbachuuf akkasitti nama qajeeshu waan hin jedha akka kootti jaarsa akkasiis namaaf haa kennu jiraate jennaan. Yoo hin jiru ta'e immoo suma qabdan jabeeffadha yaa obboloota koo siniin jedha. Garuu duudhaamaaf akkuma aadaa keenyatti ol fuunes rakkoo hin qabu. Maaliif jennaan bakka hunduu gitatti bareeda waan ta'eef. Inni qabus immoo akkatti dhangalaasee yoo fuudhe rakkoo hin qabu. Maaliif jennaan
Dhugaa dubbachuuf jiraate innaan rakkoo hin qabu. Garuu bara jireenyi akkatti qaale, bara jireenyi dhalli namaa akkatti jireenyi bakka wal qabachuu dadhabe kana keessatti miliyoona 60 jechuun bas akka kootti dhugaa dubbachuuf miliyoona 60 jechuun ani garuu baay'ee guddaadha qabeenyichi jechuudha. Qabeenya miliyoona 60 bitanii maatiidhaa kennu jechuun jiraate jennaan rakkoo hin qabu. Garuu hin jiru yoo ta'e immoo dhiphachuunis hin ta'u. Kanaafuu kana laaltanii fuudha seeruma sin dhiisinaa siniin jedha obboloota koo. Garuu yoo jiraates immoo rakkoo hin qabu. Egaa jara kana jaarsummaa irratti gatii amma kanaa baasan malee gaa'illi yookaan zargiin ganaadha. Rabbi gaa'ila eebbaa, gaa'ila milkii, gaa'ila qajeelaa, gaa'ila kabajamaa rabbi sin haa godhu, walitti sin haa jaallatu. Siniin jedha obboloota koo. Kanadha. Garuu jaarsa akka kanaa, abbaa manaa akka kanaa, qabeenya akkatti qabu namaa kennuu isaatti bareeda. Dhugaa dubbachuuf. Warqii tokkos lamas bitee namaa yoo kennes rakkoo hin qabu. Yoo hin jiraanne yoo akka aadaa fi akka duudhaatti yoo ol fuudhanis rakkoo hin qabu. Garuu dubaroonni keenya gatiin dubaraa qaleera waan ta'eef gad of hin buusinaa siniin jedha. Nagaanaaf ta'a. Jajjabaadha. Viidiyoo biraatiin amma walitti deebinutti nagaanaaf tura. YouTube ko immoo yoo isinitti tole laayikii fi sheerii koomentii naaf godhaa na jajjabeessaan siniin jedha.